waan kaleessa gooneen humna keenya barree waan kaleessa mooneef dhuka keenya garre utoo gariin jiilee nu jalatti dheessuu utoo achi ilaalee gariin nu jabeessuu utoo akka leencaatti nu sodaatu ormii walirratti duulee korma dhiibee kormi ijoollee abdan walitti alagoomtee dugda waliif laannaan garaan numa dhoofte utoo hojii kaanii kaan keessatti arginu utoo harka isaanii wal biraa hawuun utoo wal ibsanii wal biraa bareedan utoo wal cimsanii wal cinaa arreedan bakka eegnee dhabne hamilee cabneerraa waan kaafnuuf waan dhiifnu waan goonu dhabneerraa jarri walii gallaan galli keenya jiru jarri walii mallaan malli keenya jiru utoo gaditti eegnuu garana nu dhuftee nu liqimsaniiru jarana nu dhumte jedhaa otoo gungumu gariin yaadaan kufee jara teenna gaarii jaariin irra dhufee jibbaa gajabsiisee ibidda wal diddaa jidduutti qabsiise gariin dhugaa dabe sirreessuuf rakkata gariin nama dhugaa xureessuuf rakkata kun waan isaa gale adii hima biyyaa kun waan isaan galle afaan banee iyyaa ergasii jaalalli walirraa fagaatee akka ta'u dhiiftee akkan taane taatee dhiirran fagoon eegnu dhiyootti wal dhaban jechaan wal madeessaa wal dhiibuu jalqaban maarree yaa jarana akka qalee ta'e maan taane barana gaafa malaamariin wal jabeessitan gaafa jabaattanii jabaa fageessitan sabni isiniin boone ulee isinii kennee isiniin boonneerraa nu boonsitan jennee har'a hoo gudaatamtu isin nyaate maaliif uleen kalee isin harkaa baate waadaan walii galtan akkamitti cabe garaan walii yaadu har'a maaliif dabe maaltu isin tuqe maaltu isin idde isa kamtu dhibee walii galuun dhibde maaliif wal dhibdan ree maaliif diigdan garee maaliif wal nyaattan ree akka ilmoo saree silaa badaa jenna baddanii nuun badduu yoo balleessine eenyullee nuun gadduu silaa citaa jenna cittanii nuun cittuu gargar nu cirtanii qiletti nuun lixxu isin gogsuu irra rifannee abaarree takka isin gorsine isinitti xaarree haadha gadoo suufaa xiiqii guddisuudhaan inni kun isa kaan xiiqiin buqqisuudhaan karaa walii cufnee yoo nyaanne amaanaa wal qabannee kufnee warra kolfaa taana kun waan fokkataadha akka nuuf galetti eessallee hin geettani tokkummaan maletti jedhee kan amanu aarus aarii obsaa miidhamus miidhamee of keessatti dhossaa ummata abdatee rakkoo galus galee ummataaf rakkatee rakkoo fura malee waan argaa dhageettiif namarraa fokkisu guddaan akka ijoollee walitti hin qoxxisu akka ofiisonni oromoo sobatti waan takka hin gootan hin mootan kophatti tapha daa'imanii taphachuu dagadhaa waan guddaan hojjetu hojjechuuf rakkadhaa obboleessaan morkuun mana haadhaa diigaa obbolaan wallollaan garaan haadhaan dhiigaa waliigalaa jenne yoo kasinii galuu diddan sabni dafee mala ofii haa malu barreessaan Amaanya Farooti sagaleen kan isin dhiyeesse an Hortee Afrikaati galatoomaa horaa bulaa